Edanke wade anabdi ko sirra omtuun rasu Ashamaar kafuunee kabajamtoota fi hordoftoota chaanala Tsiggeen kan jedhamu jalatti argamtan akkam jirtanii fayyaa keessanii nagaa miti anis nagaa galata rabbi har'a waan tokko qabadhee dhufe wanti ani qabadhee dhufes jechuudha wantoota torbee darban kana keessaa yookiin haasawaa yookiin immoo keessa dabarree dhufne isinii odeessa jechuudha. Torbee darban keessa akkuma beekamu akkuma turree irratti argitanii egaa polititii sabboontu kun isheen biratti argamtu isheen biratti argamtu kana waliin baay'ee wal faana dubbataa turre jechuudha akkuma quba qabdanii egaa jechuun namoonni baay'een piraankii gochaa jirtu piraankiidha piraankiin keessan kun hin dhumu yoom dhuma piraankiin keessanii jettanii yeroo baay'ee kan dubbataa jirtan jirtu akkasuma immoo namoonni gara keessattiin illee dhuftanii wantoonni numti isin deemaa jirtan kuni wantoonni isin jechaa jirtan kuni maalidha sababni isaa hojjettanii raawwattanii namoonni baay'een kan dubbataa jirtan yookiin immoo nutti dhuftanii nu gaafatanii illee hin jirtanii kanneen akka kokeetii tuwii jechuudha kanneen namoonni biraallee ni jirtanii jechuudha. So pranki miti dubbichi dubbiidhuma dhugaa ta'ee osuma jiru egaa nuti asumatti wallolle malee akka lafa fagoo deemullee yookiin immoo wanti kun bakka fagoo deema bakka nama guddaa bira gaha jennee iyyaanne jechuudha. Garuu dubbiin nuti asitti waliin dubbataa turre nama guddaa bira ga'ee akkasuma maatii keenya birallee ga'ee aga maatiin nuti dubbatanitti ga'e jechuudha dubbichi. Egaa kun ta'ee osoo jiru sabboontun torbee kana keessa guyyaa 5 jechuudha guyyaa 5 online irraa akka dhaabattu jedhamee qaxxaamtee turte kanatti aansee anis isheen qaxxaamtee edda jiraatte akkamittiin viidiyoo hojjetadha kanan jedhuun viidiyoo hojjechuu dhaabe jechuudha akkuma beekamu guyyaa 5ffaa keeyya har'a viidiyoo chaanala koorratti kanan gallakkisee jiru jechuudha. Guyyaa 5ffaa arfaffaadha already sana dura isaan nuuf dubbataa kan turani anis guyyaa dhumaa viidiyoon ani hojjedhe gadi lakkisee isarratti baay'ee natti dheekkamanii egaa osoo dubbiin dubbatamaa jiruun ani viidiyoo sana gadi lakkisee jechuudha akkasuma immoo dursee ani isiitti dubbataa turan malee maatiin isii yookiin obboleewwan isii anaan nan dubbisnee turanii ergasii dhufanii gaafa anaan immoo na dubbisanii wantoota jiru wantoota nuti walitti nu buusirree gaafa nu gaafatanii nutti kolfanii jechuudha. Aniyyuu jechuudha ammayyuu yeroo tokko gizee yaadu ofittiin kolfa beektani ofittiin kolfa jechuudha yeroo tokko innaan yaadadhu ofittiin kolfa inti ani jedhe waanuma xiqqoo tanaa jedhee tananii akkasittiin isitti deddeebisaa ture. Kanan jedhu gaafii keessa kootti uume jechuun namni yoo tokko jedhu lama jedha jechuudha inni kunis yoo lama dha sadi akkasumaan itti adeema namni tokko immoo yoo dubbii inni tokko laafise malee inni tokkos jabeesse inni tokkos yoo jabeesse dubbiin hin gabaabbattu ni dheeratti maleedha. Egaa akkuma beekamu nuti wal jalaa caliin jenne abiddumaaf cidii walitti taane kuni ta'ee osuma jiru kaa sagalee isaanillee isinitti dhageessisuudhaaf ni sodaadha beektanii tarii akka carraa waan ani yamsiisanii fi natti dheekkamuu danda'u akkasuma obboleessi ishii obboleettiin ishee dhumbura jirtilleedha mana tokko jiraachuu baatanii biyya tokko keessa jiranii naaf dawwalanii na gaafatanii rakkina jiru neen hime hanis sanaan booda isii bira dhaqanii isiillee gaafatanii isiinis immoo rakkoo dursa irraa jalqabnee ni himte nutti kolfanii jechuudha hedduudha. Nutti kolfanii egaa nutti kolfanii immoo akkasiin dhiisnee qixaatii nuuf kennanii ni qaxxaamne jechuudha lachan keenyayyuu qixaatii keenya fudhanne agasitti sabboontun akka sooshaal miidiyaa hin fayyadamne jedhamte guyyaa 5 jechuudha garuu isiin ijoolletti himuu sodaatteeti daataa koonnarraa dhumatee jette garuu immoo maal gooti viidiyoo gallakkifataa jirti jechuudha. Viidiyoo gallakkifataa jirti giin qixaatiin isii sooshaal miidiyaa irraa hanga guyyaa 5 fagaachuu qabdaadhaan qaxxaamte qixaatii kana jechuudha.
anaan immoo iyyuu hanga guyyaa shanii anillee isii faana yookiin immoo iyyuu maqaa isii dhahee ijoollee irrattillee waan tokko akkan hin dubbanne tolaasii malee hamaasii akkan hin dubbanne yoo namni illee waa'ee isii natti dubbate tolaasii malee hamaasii akkan hin dubbanne akeekachiisa naa kennanii jechuudha. Dhugaa waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Sijjammar ani hamaa isii dubbachuu hin barbaadu maaliifiini bakka kanatti dursinees wanti nuti jalqabne akkuma beekamu piraankiidhaan jalqabne jechuudha. Garuu immoo gaafa maatiin biyyaa nu arganii akkuma dhugaatti nu jalaa fudhatanii akkuma dhugaatti nu jalaa fudhatanii qixaatii nuuf kennanii jechuudha. Qixaatii keenya nyaanne qixaatii keenya nyaanne guyyaa shaniif ni qaxxaamne. Ani kun erga guyyaa shaniiti viidiyoo hin hojjenne viidiyoo hin gallakisin naan jedhanii anaani viidiyoo hin gallakisin ni dhaabee chaanala koo lachirrattu na argitanii isa kanan dammarsiifadhullee nan dhaabee jechuudha. Kana sabboontuudhaan immoo sooshaal miidiyaa kamirraayyuu nama kamiyyuu dubbisuu hin qabdu irraa fagaachuu qabda sooshaal miidiyaa irraa jedhamte garuu viidiyoo gallakkifataa turte nama muraasa illee dubbisaa turte ana qofadha jechuudha kan qixaatii koo xumuratee dhufe. Ani kuno erga guyyaa shaniiti viidiyoo gadi lakkifanne har'a qixaatiin keessaa isiniif xumuramee jira jedhanii isaan dhufanii nu dubbisnaan gadi baanee jechuudha nolachuu. Kana isiniin jedha kanaafiin sammuuna kanaa viidiyoolee hojjechuu dhaabbadde ani sabboontiin immoo wanti isheen toorarraa baddee fi daatan isheerraa dhumatee miti daatan irraa dhumate jette malee daatan isheerraa dhumatee miti rakkoon iseen qabdu kana. Rakkoon iseen qabdu isa kanadha. Quba nuuf qabaadhaa isiniin jenna. Bakka kanatti barumsa irraa argattu waan kanarraa jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni baay'een maatiin keenya nuun arganii jennee raawwannee waa baay'ee dubbachuu dandeenya jechuudha. Silaa nuti asitti maalitti nu beekaa nuti qo'aatti chaanala fayyadamaa jirraan chaanala keenya maatiin keenya beekanii jennee waa baay'ee dubbatu waa baay'ee gochuu dandeenya jechuudha. Bakka kanatti maatiin keenya nu hin beekani akka nuti chaanala fayyadamnu jenna malee isaan hin beeku jechuudha. Bakka kanatti chaanala kan kootis kan sabboontutis obboleessi sabboontu in hordofa jechuudha. Ni beeka chaanala keenya hunda keenyayyuu jechuudha. Kanaaf iyyuu viidiyoo nuti hojjenne fidee nutti argisiise waan nama garramu keessaa ani nan ajaa'ibsiifadhee dhugaa waan jedhu dhabe afaan koo qabadhee taa'ee jechuudha. Kanaaf iyyuu wanta tokko namni hin argu jennee raawwannee wanti goonu tokko akka argamu quba qabaadha. Maatiin keenya hin argani jennee wanti nuti hojjennu akka maatiin keenya argan quba qabaadha. Kanarratti barumsa guddaa argattu jedhee abdiin qaba. Sabboontuun illee mucaa godhattee mucaa qabdaa maaleessaa fiddee akkamitti godhattee maal jenne girri walitti buusaa turre. Sabboontuun kaa akkuma beekamu yoo isiidhaaf danda'ame isin illee viidiyoo daqiiqaa 10 illee taatu isiniif amartu waan torbee kana keessa nuti ta'aa turre viidiyoo amma tokko isiniif amartuuti isiirraa illee ni hubattanii jechuudha. Kanaaf iyyuu mucaas wanti isin godhattee jiru biyya ormaatitti namni mucaa godhachuu miti jireenya yoo akkamitti akka jiraataa jiru nutu beeka. Garuu kan godhatanis ni jiranii jechuudha. Bakka kanatti kunillee barumsa irraa isiniif ta'a jedhee abdiin qaba. Namoonni baay'een hojiidhaaf jenneeti garuu kan biyyaa baane gaafa biyyaa baane xiqqoo turre hojiin nuti hojjennu kan biraati jechuudha. Oolmaan nuti keessa oollu oolmaa biraati. Gochi nuti goollu gocha biraati jechuudha. Oolmaa wantoota kaleessa manaa baaneef sana dhiisneeti waan biraa hojjetaa jirra jechuudha. So wanti nuti waa'ee sana kaasneefis dursa sabboontuun waan moonii taateef waan sana guyyaa aga kanaa yookiin hoggaa amma kanaa itti dadhabeetiin amma buqadheen jira amma rafadheen jira amma ija koo yookiin dadhabbii koo argeen jira kan jedhuuni daheen jira jettee yookiin daa'ima qabattee dhufte jechuudha. Akka nama ji'a 9 garaatti baattee dadhabdee maal jettee akkasittiin gaa ilmoo argatta mitiire. Akkasuma ishiin illee waa'ee kanaati irratti akkasittiin dadhabee akka nama daa'ima garaatti baatee sanatti dadhabee ji'a 9 wajjin rakkattu sanatti wajjin rakkadhee itti dadhabee tan ija kana arge kan jettu gaafa moonii taatu daa'ima sana qabattee akka daa'imaatti qabattee dhufte waan irraa hafuusaa gaaf baay'ina isaatiin isiitu sirreetti harkaa qaba waan ta'eef irraa isin dubbachuu dandeessi. Garuu wanti ani dubbadhu bakka kanatti nuti piraankiidhaaf jennee kan nuti hojjenne
qaxxaamuu keenya qofa qaxxaamuu keenya qofa tuyyuu na ajaa'ibaa jira. Bal'inaan viidiyoo isaa waraaba waa'ee kanaa malee. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo guyyaa biraa bal'inaan viidiyoo kana irratti hojjedha jedhee abdii qaba. Kanaaf iyyuu amma kanuma gurra isin buusuudhaaf ani jechuudha. Salphina kun ni salphanne piraankii uummata goona jennee salphanne dhukkee nurraa ka'e. Kanaaf iyyuu wantoota hafan immoo sabboontuun yookiin jette viidiyoo isiniif waraabduun isiniin jedha. Akkasii namoonni haaraan akka carraa gara chaanaala kanaatti yoo daawwatan sabskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'aadha. Akkasuma laayik sheer gochuun dagatina kan hundumaan gootaniif galatooma. Baay baay. Egan ke wade anabdi ko sirra omtuna rasu